Guuttee si obaaftee si fidde koo na dhayi kaa. Ammallee ni obaasa, borullee ni obaasa. Si na dura obaasu ture, ammallee ni obaasa, borullee ni obaasa. Kanaafuu immoo maal na ta'e deddeemta ree? Maal Yoo obaasa? dandeettan deemtanii mana maal Obaaftee kireeffattanii hin jiraanne. Maaree taatee maali obaase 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 si nama Amma obaasu duuba ture. deemtanii maa mana kireeffattanii hin jiraanne dheer maal asii qabdaa dhufte duuba. Si nama obaasu Lubbuu ture. takkatti tama si Ashama harka fuunee, kabajamtoota hortee keenya hundi keessanuu, baga nagaan jiraattan isiniin jenna. Dachaanee dhufnee jirra, kabajamtoota hortee keenya. Guyyaa har'aa waan ajaa'ibaa, viidiyoo kana yoo hin jaallanne, viidiyoo kana hin jaallattan, kabajamtoota hortee keenya, namni hedduun keessaan na bilbilee ijoollee wal loltuu tana walitti araarsii maal maal naan jedhaa jirtan jechaadha. Kabajamtoota hortee keenya, wanni jarri irra wal loltan jirtu, daangaa walitti hin qotatanii, ka walii hin nyaatanii. Namni lafaa ka'ee akkanaan namni gargar garu wal loluu jechaan, yaani sammuun isaa dhiphaa yoo ta'e, namni gamaa gamana galu, namni waliin nyaatee hin dhumne, namni daangaa walitti hin qotanne wal loluu jechaan mee maalirra wal lola? Wanni irra wal lola hin jiru jechuudha, kabajamtoota hortee keenya. Kanaafuu Ililliif Zaalikaa bakka kanatti waame asiif as teessisee walitti araarsuudha yaadni kiyya. Kabajamtoota hortee keenya, waan jarri naan jettu wajjin kan daawwannu ta'a jechaadha. Ililliin illee dhufaa jirti. Zaalikaan illee sitta jamaa koottu jedheeni jira. Kabajamtoota hortee keenya, mee waan isin jettu hin laaltan jechaadha. Waan samoonii kana argitanii jirtanii, warri na aartan garuu dhiifama naa godhaa isiniin jedha. Kana kabajamtoota hortee keenya, hanga dhuma viidiyoo kiyyaa na hordofaa, yeroo muraasaan booda koo walitti dachaanu ta'a. Seen. Seen gachuuf. Kottaa. Nagaa. Alhamdulillah, ta'e. Gatta'e. Laal, waan an siin jedhu. Maal jechuudha? Laal jechuun. Maali maali waan isin jiru? Na dhaggeeffadhu. Dura namni haa taa'u ree. Ta'e bee dhaggeeffadhu kaa. Maaliif? Haa, maali jarjara qabdaa ree? Zaalikaallee waamee waan jiruuf jechaadha. Zaalikaa maaliif yaamte? Na dhaggeeffadhu kaa. Zaalikaallee waamee waan jiruuf, hoo isin illee si arrabsite. Anumaaf jedhiiti hin dubbatin, hadhaanas si waamee mire. Maali rakkoon? Anas maal rakkatteti, waliinuu ka agarru ta'a. Isiin illee si toonnaa jettee nan hin dubbatin ati ishee. Illee isiin siin jette ima callisati. Akkanumatti hasii waa hunda nan jettuun callisaa abdi. Yoo isiinuu siin hin jettu, yoo akka tasaallee isiin siin si arrabsite, ati ma jal'isi. Ajaa'iba. Kootti mee, Zaalika. Maa. Kootti si waama. Maa nama waamtati waamti hin dandeenyumattu. Kootti mee, si barbaadeeti jechuudha. Dhumatti waan sifattee teessifattaa. Ajaa'iba qabdaa. Zaalika, nagaaf si waama irra ta'e. Qulfii kanaaf narra fuuteedha. Na dhageeffadhu. Qulfii mana kanaaf fuuteedha. Dhageeffadhu, durallee kiyya, ammallee kiyya, bara fuuldurallee. Maa fuutere qulfii narraa? Aboo, Zaalika, nu nama nagaan sitti haasa'uuf yoo onnaa inni ati halkanii guyyaa wama lolaa nutti hin faarsini. Amma waan takka dhagge. Waan lolaatiin miti, walitti hin qotan, oorruu walitti hin qabnu, obboleessu. Qulfii fuutee dubartiin maaluma manaa gooti jedhaa baratiin. Amma na dhageetta. Deddeemuun inni kan hin dhiistu. Dhageettaa amma. Si dhageettaa jedhe. Na dhageettaa? Amma Zaalika, wanni si waame waan gabaabduudha. Ati wanni namaan wal lol anaan wal loluu mirga qabda. Garuu nama biraatiin wal loluu mirga hin qabdu. Maaliif jennaan, anaan waa walitti qabna. Nama biraatiin womaa walitti hin qabdu. Siilleen bar si gadhiise, wanta akka walitti hin qabnu. Deemsi hin jedhe, si gadhiise. Amma qo'i, nagaa deemaa irraa Zaalika. Gaaf duraa dhiifama si gaafadhe, akkasi dhiifama kan kee kiisii kaadhu deemitti akkasi na ariite mana kana. Amma immoo dhiifama si gaafachuufi miti. Ilillee atillee amma dhageeffadhu. Ammaaliin haasawa kana keessaa qabare. Na dhageeffadhu, haasaa kana keessaa ni qabda. Maaliin qaba? Anama wanni si waameef, hadha wanni si waameef, yaani nyaata naa godhisiin jechuufi miti, uffata naa miicisiin jechuufi miti. Maal dura rakkoon? Naga rabbii buusnee atiif Zaalikaan tuni. Nageenyi duraanis nageenyumaa jira. Ilillee mee tasgabbaa'ii jedhara. Dhagaye, naga rabbii buufnee atiif Zaalikaan tuni walitti. Ammallee nageenyi jira naaf Zaalikaa jidduu, wanni maan badee takka hin jirtu. Ka kijibaa kana dhiisime, ka dhugaa fedhaan. Ka kijibaa kana, ka irra butaa kana Maanii dhiisi. maali wanni biraa ka jiru silaa? Wanni daangaa walitti hin qotattani, atiif isii wanni isin wal lolchiisan jiru. Tamam, yuutuuba jette, yuutuuba kan kee fudhatte, achuma booda afoofnaa illaa jettanii nagaa waliin akka jiraattan barbaada, kun fedhii kiyya. Atillee taanaan. Nagaa akka waliin jiraattan barbaada. Daangaa walitti hin qotattani. Si galaami, mucayyoon tun yaanii natti hin heerumne, ofii shakkite. Ati nagaa waliin jiraattanii gibbii waliin gallaa? Daangaa walitti hin qotattani. Ofumaa yaadama kan kee waan feete wanni jettee Qotanne malee. Qotachuu baattee gibbii takka waliin hin gallu, mana tokko waliin hin gallu, tirii takkatti waliin hin nyaannu, maxbaka tokko seennee waliin hin godhannu. Si maaltu waa'ee araaraa maaltu si galche? Akka duraanii. Maaltu si galche si? Sitti ma dhageeffadhu, kan waan na galche sitti ma. Womaa na galchine illee, garuu wanni na galche maali? Araara rabbiif jecha jidduu teessan buusee. Sin galchu, beeran araarsuuf hin deebiin. Hin dhageettaami? Amma dubbii takka sirraan barbaadu. Si maaltu si galchee jedhee, Ara- beeran bakka araarsuu maaltu si galche? Beera hin Anuun jenne. araarsiin hin jenne. Ee beera dhiira na araarsan jirtu beera na araarsaa Dhiira kamiin wal lolte? Na araarsi. Dhiira kamiin wal lolte si araarsa? Ati qoy anaaf ililliini yuutuba isii jette fudhatte kenneef maal gibbii kanaa soyxii fiddee waan araaraa haasoytam maali dakaa moo nikaa godhattee nikaa sanii rakkattee gibbii tanatti deebisuuf deemta akkasitti adii baasiin ree fuudhee nikaa irraa qaba asaa galtuu jedhii himi ka akkasitti maal baqa deengatti jaarsonni nu laalte yuutuba fudhatte gibbii siin seenin hin qaaysin jedhaniini waan nama atiin araarattee fidduuf maali? Araara kaa Jaarsonni dubbiin namni guddaan seensin. nu daraarsin namni guddaan sirra dubbii beeku nu daraarsin maal dubbii beeyte? Dhageeffadhu kaa tamaam. Awwaayiif siin jedhe dhageeffadhu. Mucayyooni araaramaa siin jedhamu ittiin. Micayyoon duutu daa'ima xiqqishuu micayyoon teetuun Na dhageeffadhu. banne micayyoon teetuun. Na dhageeffadhu. Tokkoffaa dhage. Ayi. Dhage amma siin callisteera si dhageeffataa. Callisee dhageeffataa jira ismaa dubbadha callisee jira. Ee ana badduu godhiisii wanni godhadhu kana qara kaakabaa labbaa beera gisee siin jedhan hin beeytu. Kanaatiin amma waan narraa barbaaddu abdii na ilkeessite na gubdee taa'e abdii. Taa'e abdii na gubdee na ilkeessite taa'e. Deengatti jaarson seerfattee gibbii tana seenin jedhanii intal tana maal Laa jedhti isheen? gibbii siin seenin hin jenneen. Waan dubbatan dubbatanii yuutuuba isii kenniif. Isii biran gahin jedhanii maa fiddee? Isii biraan gahanii waliin tuqin haadha malee waan biraatiin Duuba tama ammaa fidde isheen. Mucayyoon- Kanaaf fide kanaaf fide bicha walitti kana. araaramu akka araaramtan fedha mana isiillee namni garaaru hin jiru mana isiillee akka gadhiistuuf kalaas eega dubbii yaanii araara didde yoo wali araaramtaniif illee maali? Ajaa'iba. Yookaan naannoo dhageeffadhu yookaan naannoo kanatti illee isiin illee taatu galuu dandeessi. Daangaa walitti hin qotattanii qo'imee ilillee kanaafuu taas gabbaa'ee Maali qo'ee? wayii cadhisti. Ati akkanatti wilwili hin jedhiniiti nallee hin arrabsiniiti. Mucayyoo hambaalee Ati manatti mana sitti adeemtu chaarta? Ati nama akkanatti gartee lallabaa gartee tartiibaan namarraa haasaa namaan fudhanne kana walitti isin araarsaan araarama hin barbaadu. Qoomee. Nama yeroo barbaadanii Maaltu koos eenyu koos hin jedhame mana maalirraa qabda? Amma ana isin waame bara. Isiillee ana Yoo waan mana isin maalirraa qabdi siin atillee afaan baafattee manni ka isii mana jechaa. seeraan hin fudhata Jechoon amma seeraan. dhageeffadhu. Ati Yoo manni ka isii tanatti Manni ka isiiti kaa dhugama. Kana nama hunda beeka. abdi ana nagadhiistamoo nagahaan nagadhiistamoo akkanatti waliin zayitii danfisee sitti naqa. Manni Zeetii ka isii tatta? danfistee nan naxxa malee dhugama sitti maal? Ka isiiti. Maalirraa qabdi man? Amma waa'ee manaatii miti isin araarsuu dhufee isin jedha bara. Maalirraa qabdi hirmana taanee Waggaa meeqaa kiraa Ajjeesta mana dhageeffadhu. kanatti deebista malee Waggaa meeqaa kiraa hin deebistu. dhageeffadhu kiraa kafalataa turte waggaa meeqaa? Yawwaa bar kunuun beeksifta. Akka isin irratti wal jala ooltan. Wannati dhamma isiin manatti haa deebitu mana keessa haa teetuttuu fi waliin An barra manni- amma immoo deebitee akkamitti manatti haa deebitu araaramii naan jette. An bar manni kiyyaa warri yoon deebi'es. Maalirraa qabda intala? Eenyu? Maalirraa qabda mana? Mana jiraan qaba habiibti. Bittee as keette manni karaa baate. Wallaahi. Kaallee yoo taate an akka falu jira. Ana Waan hanga kafalsan naan Amma naasii amma kan namaa dhageettaa? maallaqa Hin kee waan hanga dhageettaa? kafaltee. Zaalika dhageettaa? Afaan kee walitti qabadhu. Usgatti. Ati isiinii walitti isin araarsaa ati na fiddee duraan. Abboo isin Naa waliin waliin Naan araarsaa. araaramuu feetaa? Andee maaraan isin Araaramtee araaramee. fiigaa dhufteeta. Eenyuun immoo? Wallaahi. Waan kiyyaa isaan araarama. Kiyyaan araarama. Akkasii. Awwaan kiyyaa isin araarama. Os gadi waan kan kee maali waan takka siin qabdu. Ija lamii tan si keessa gura malee waan takka siin qabdu. Sirraan fudhadhee si Akkas. garsiisa. Na koo fudhadhu kanarra. Tamaam iyyuu. Qoonna fudhadhu deer. Way sirrii jiraatee mana keessatti. Jabdu ajaa'ibuma qabdanii bara. Abboo anama Us maali? gadi narra abdi. Us gadi narra. Us gadi abbaa beera. Si beera. Abbaa beeraa naan jedhin Us narraa sirraa. gadi bakka. Na qoonna tun kan qarana tumaartanier. Qarana tumaartan qoonna dhayi. Namni Qoonna namni dalagaa dhabee Si beeka sitti guutte si obaafte si fidde qoonna dhayi kaa. ammallee ni obaasa borullee ni obaasa. Si na dura obaasa ture ammallee ni obaasa borullee ni obaasa. Kanaafuu amma maal ta'e deddeemtanii deemta. Maal Yoo obaasa? dandeettan deemtanii mana maal Obaafte kireeffattanii hin jiraanne. maaree taate maal obaase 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 si nama Amma obaasu duuba ture. deemtanii maa mana kireeffattanii hin jiraanne dheer maal asii qabdaa dhufte duuba. Si nama obaasu Kuuta ture. akkatti dama sii qabdaa as deemta. Lallabaan olin si nama waa nama obaasu Anan ture. lallaba immoo sin lallaba. Si nama obaasu ture inji. Jazba. Waan nama obaasa. Ish. Qodaaleen lamaan isin lamaan Ooma qodaa lamaa. wallahi qodaadha. Maal laalta ree maal laalta maal irra laalta. Amma adoonii fiddeef maali mana kana mana Beera kana. nurraa qabdu Yaa qab. isin araarsa. Namni hajjisni jira. Nurraa qabadhu beera siin jenne diddeema maal goota na qaashita abba kaqaa kun jiru abdii nan qaashisiin jedhamu hin jenne. Manni keetis ni jira jettee mana kiyyaaf hin dhufe malee waan biraati jiran. Kenni Araarama. Laa dhageeffadhu waliyyoo isin Surree araarsa. kan tarsaasii ijaariif kaatama. Dhageeffadhu kaa. Mana jiraani surree kan kee tarsaasii ijaariif. Ajaa'ibuma qabdi. Surree makan kee tarsaaftee ijaartaf. Shaara gabba'i surree kan kee qoloo tentee tarsaasii ijaariif achi achi jala galchi. Zaalika akkana hin ta'in akkanaa miti. Akkana hin ta'in naan jedhin namni. Dhageeffadhu mana hoo Ana taate. si mana kana fidee miti ayyaa. Dhageeffadhu wali isin araarsuu Araarama dhageeffadhu. sin barbaadu. Amma dhageeffadhu Amma an maal- an wali an dhageeffadhu mana manallee yoo taate mo'attiin tun dirqiidhaan seera si fiddee waan argattu seera si fiddee osoo hin argatin nagahumaan atillee kenniteefi amma bar waan manaatti Kiyya Zaalikaa seera sodaachifte banne deem seeruma san fidi. Gadi bahi kai kaa gadi baa seeruma san fidi deemi. Yoo atin tumamtee siif isiilleen tumamtanii asite tanaan bahi amma sin laala deem seera fidaa. Banne soora sodaatti Zaalikaan ifirraan baatee mana kana ilillii gadhiiftiif akkamiin yaadda akka eessa yaaddan isin lamaanuu seera jennees faraarra'eerraa sii fuudhaa koottu isiin poolisii sodaatta jettee fiddee dhuftee? Amma abdiin dhageessami tana wajji karaa karaa na waliin mana kiyya anaa Si wajjin fudhatan. karaa karaa lakki tana wajjin. Egaa waa'ee manaatiif miti yaa kee dhageeffadhu. Araarama isitti. Afoo naan illaa jedhin afoo naan illaa jedhin Nama meeshaa. Jedhuun Qofa xilaati qomi. kiyyaan hin jedhu xilaati kiyya isin hin jedhuun allaqa baasee. Maal xilaata kee abdi sirra fuutee moo Yoo abdi sirratti nagaa heerumte yoo moo? jiraadhu as keessa jiraadha gibbii kana keessa jiraadha ili zayitii daffan akkana takkaata keessa eega. Laa abdii abdii sirratti heerumte. Ansaarikaa miti. Maal Ililiin abdii sirratti heerumte. kan heerumin maal asii so'ita duuba maal mana Mana kiyya. Si kireeffate Anaa kireeffate. Isuma kireessee itti si galcha walallee. Wal jaalannaan wal jaalattanii mi'a akka Warra naa miti warra ollaa Iska wanti gaafadhu. sin qabne gara kan gortanii. Warra ollaa gaafadhu warra baasemi. ollaa. Hin lallabini warra ollaa gaafadhu. Na dhaga'i karis. Ollaan jira. Godhe addaan si baasemi. Amma mana kee mana kan nama tokko yoo jaaladhe nama saniin biraa kooti booda deebi'ee mana isaa karaa karaa maal jechu akkamiin yaaddatiin? Eessa yaadda? Aboo amma keeti nurraa baasa haa. Wallaahi inumaa na baasayyuu. Yaaddi abdii walitti nu aarsin ammoo naafeeti. Laa jechuun ana Kabaja afoo miti Inumaa na lalaa. baasayyuu. amma anka isin waame dhiistanii barkoo wali baasaa Inumaa na baasiyyuu. si baasan jinni bara. Ee na baas kootu. Araarama zaalika wali araarama. Ee. Wali araarama. Dhiirri karaa beerra ergite du'an sodaatu sani kootu si ergite sitti naqxee si ergite si guutte kootu. Hayi. Amma wali araaramtan mun araaramu. Hin araaramu. Hin araaramu akkam taata? Akkam goote hin araaramullee gibbii kanallee hin galtu. Kalaas. Ati oguma takka illee beeruma keessa teessee beerummaa silla beetuma qaalii kee kan Huynuma sii Akkam fuudhanii taatame? kootu jetteen san san huynuma san bakka fidde onnema san fidii na baas kootu asii. Haya wal onnee godhattee duuka fiigaa dhufteemi wal duuka fiigaa dhuftanii bar. Amma maa qaxxettee dhaabattare? Maa dhaabattare mee? Mee na baasi na An baasi. wali isin araarsa jedheeti Hin baasa. araaramu. Sababa naa hin. Hin araaramu sababni takka hin jiru hin araaramu. Sababa naa hin. Hin araaramu. Sababa naa hin kaa. Hin araaramu je. Kalaas inni sababa hin araaramu. Oh, sababa naa hin isin jedhaa. Sababni maal akkasii himuan? Sababni araaramnee maal isin Maal isin beektan isin lamee No, waan no, no. dalaatan? Hin Isin beektan kana isin lamee? maal dalane? Yaa Wanta qaalitti sana kan wajjin dalane? lallabsiisin abdii. Wanta kan dalayne? Qoo ilillee akkana. Lallabaa kanas hin fadhu ni beektaa? Ani yaa'ii hin fadhu si lallabaa kanas hin fadhu. Haadha yaa'ii baga yaa'ii fene ka yaa'ii fene maa sirraa hin dhaaban. Amma nu kaase. Yaa'ii fene. Ee nu kaas kai jaartii teetu kai Haa nu kaase amma. kai fincaan liqiif. Nu kaasii miti afoo naa illaa jedhaa isin jedhaa amma afoo naa illaa jedhaa. Afaan illaa maa inni hin jaa. Aboo Zaalika afoo naa illaa jedhe. Siinuu hin jedhu si dhiisi si dhiisi karkarroo siinuu hin jedhu. Ka torbee takka deddeemtee dhufti siinuu hin jedhu. Wal dubbifna anaaf si isii dhiisi anaaf siyyuu xilaata. Tokkoffaa mataa kiyyaaf kan keetu xilaata. Lammaffaa isin araaramu Sababa sababa naa hin. hin jiru sababa. Isin maal nagaa wajjin jiraachuutti hin jirtan? Nagamaan waliin jiraatarra amma si argitee. Nagaan na waliin jiraatutti hin jirtu. Yaani Nagaan ogummaa na naa waliin jiraatutti hin jirtu fedha kan kee nagaa. Nagamaan waliin jiraatarra. ogummaa naa agartee gisee akkana godhatte. Mana kiyya naa kan aadaati walitti galaare. Ha? Mana kiyya naa keessaa baati walitti galaare si bisi. Awwaan takka isin irraan qabu bara. Adatuma siiffatte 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 manatti galaan ni kaan walirraa qabna malee maal haasuufam? Walitti gala. Ati bakkee ati haasoftu ni haa akkas ta'ee haasofni haa kana Isin biraa hin maal jirtu. ka waan takka siin qabne mana maal sii qabda meeshaan kan gurbaati. Ati maal qabdaaf? Meeshaa dhagahi jaarti ni Meeshaan maal Waan takka meeshaa suuraa. qoo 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 Waan isa narra Suuraan qabu. Narra qabdani ka? Qoy. Narra qabdani ka? Kanaafuu anjaatti ta'a ammaaree haa ta'a jechaan waliin tamaam. Gurbaa siiritti godhanii ni haa nu godhatee maaree nu godhatee tanii wajji jiraachuu jirta malee gurbaan isin fuudhee ni haa isin godhatee mana isin hojii godhu. Ni kaan irraa qabdi? Hin qabu eessarraa. Ni kaan irraa Hin qabu? qabu. Ni kaan obboleessa. Si. Ati ni haa godhatte hoo? Beektami afaan Oromoo ni beektami dura taas gabbaa'ee naga ta'e nama Ni nagaa kaan irraa qabda moo hin qabdu sitti mireera. ammoo isitti himuu fi maalitti himuun durattu ati umi beekta kasirraa qabu kasirraa hin qabne Si gaafatu jirti kaatti deebisiif kaa? Isin na gaafatamu isitu na gaafate. Hayya gaafadhu kaa kuno. Maal na Waan narraa qabu gaafata? gaafadhu. Ergaa isiitiin na gaafatta? A'aa ergaa isiitiin sin gaafanne. Kalaas Nikaa nan sirraa gaafa. qaba moo sin sirraa irraa qabdu moo irraa hin qabdu dha? Ergaa isiitiin nan gaafattu. Ergaa isiitiin sin gaafanne kan. Eeka nan gaafattu ergaa isiitiin. Mana Duba akkami jaartii isaa jechuun jirti bara abdii. Yaa abboo walii araaramtu moo araaramtu? Hin araaraman Ati sadii. koo jaartummaa na waakkattamoo? Hin araaramtu? Hin araaramu. Ati araaramta? Jaartii isaa Jaartii hoo jaartummaa tante bakka kan himtu jaartii Jaartii tante Dhaggeeffadhu araaramtu moo araaramtu? jaartii tanteeti moo jaartii tanteeti miti natti himi. Araaramtu moo araaramtu? Edaa si biratti moo hin feetu? Dhaggeeffadhu araaramtu. Jaartii tiyyaa mitittee alitti taasoo iteedha. Amma waan gara nagaleeti ani Qoy. sin obboleessa kiyya dhaggeeffadhu. Ani dhimma biraa takka sirraa hin qabu seeraan mana kiyyaa Ajaa'iba! wal baafna sanii. Saaxila ol baasaatti ni gattaa. Maal As deemtaa miti maa foolatte hin foolatiin? Hai jaartii tanteeti miti Maal obboleessan. isaati? Jaartii isaatii miti silaa jaartii ta'e. Ililli abboo walitti hin dubbatin anee walii Akkasii araarama. jedhee. Jaartii tiyyaa Ililli jaartii. ililli dhaggeeffadhu ililli Waan na duuba jiru. Kalaas ililli waan waan itti deemi Ati deemi. maa shuqquuqatta? Maa Dhaggeeffadhu deemi deemi ililli shuqquuqatta? ka'ee. Maa shuqquuqatta? Adeem turismu atti hambaa. Jaartii tante moo jaartii tanteeti miti Nama mootti hambaa dhiisere arginu. dhaabdi gadi. Deemi ililli deemi. Taayi gadi. Silaa jaarsa kee taate ee jaartii tiyyaa yaa. Na dhaggeeffadhu atamma dhaggeeffadhu. Itti misi jechuun jira itti misi. Silaa jaartii. Taayi si taayi moshi. Silaa jaartii. Itti jedheera jaartii tante moo jaartii tanteeti miti. Jaartii kana Itti mi jedhe nama. Gubbaa la jaarsa jechaan olin obbali. Jaarsa kee Obboleessu na dubbisee Bismillahirrahmanirrahim. akka taayi itti beeksisi itti miidhaa. Ajaa'iba. Araaramta moo araaramnee isin araaramtanii moo araaramtanii isin Kun jedha. jaldeessi waan biraa haasaa eshi. Bakkuma bultu silaa. Laa jechuun bakka bultuu miti walii araaramtanii yoo jettu. Afaanitti jaartii tiyyaa itti miidhee. Afaanatti itti miidhee maal sii godha jedhee dura atummaanuu waan jedhe dhage. Haa wanti nan bahaa deemtu kalaas dubbiin dhumate. Hai.